dirree yeroo jaalalaa keessatti of argee wajjin nan turtii taasisa kallattiidhumaan gara keessummaa kiyyaatti isin dabarsa turtiin keessan wajjin haa ta'u. Anaa dhufu. Bagana gaanno edda. Mee maqaa kee guutuun daawwattoota keenya faana wal bari. Galaanoo Araggaan jedhama. Godina Shawaa Kaabaa Salaalee ganda Daroo Cangiitti dhaladhe. Tole galoo mee maaltu dirree yeroo jaalalaatti si fide mee har'a? Dirree yeroo jaalalaatti na fide miidhamuma waama jaalalaa kana wal qabateedha. Jaalalti kun beektee aarsaa nama kaffalchiifti bu'aa bahii hedduu qabdi amma dhaqanii milkaanitti. Egaa isaan dura kan miidhamanis ni jiru. Namoonni akka kee miidhaman namoonni illee dagachaa deemtaani mee akkamitti miidhamtee maaltu sirra ga'ee? Mee jalqabuma irraa kaasii naaf himi. Wanti narra ga'ee anis asuma Adaaman hojjedhaayyuu akka tasaa bara 2013 gara biyyaa galee maatii bira. Akka tasaa micayyoo naannaa jedhamu sana wal baree sana booda naannoo ji'a 4 booda namni biraa akka waraqata ergee natti himte maatiitti waraqata ergannaan jette. Anis akkam wayyaree maal goota jennaan anis malee nama biraan barbaadu maal jette. Sana booda maatiitti illee himte maatiin kanuma heerume anumaan dhufe kana heerume dhaniini. Isheenis diddee anumaaf ishee walii gallee gara Finfinneetti deemte jechuudha. Gara Finfinnee dhuftee bakka akkasumatti waliin turre naannoo ji'a 7 waliin turre jaalalamaan. Anis yeroo tokko hojiidhaan biizii waan ta'eef silkii yeroo jalaa kaasuu deemaa bilbiltee yeroo na dhabde isheen illee naarti daftee natti aarti. Yeroo sana jaalala naaf qabdi natti fakkaate garuu. Akkasumatti osoo waliin jirru naannoo waggaa 1.5 waliin turre. Waggaa 1.5 erga turree booda hiika darbee irratti maatii naa beeksisinaan jette. Maatii naa beeksisi jettee anis achiin ishee maatii beeksisee maatiidhaan isheen illee bilbiltee Finfinneetti waraqata fudhaa jetteeni maatiinis fudhatanii sana booda isheen nama biraa walitti dhufteerti fakkaate jetti kabajaa maatiitti jettee natti fakkaate galuudde Finfinneedha. Galuudde galii kaadhee yeroo bilbilee gaafadhe qo'ee xiqqoon turanaan jetti. Akkasumatti waraqanni ergamee tooni naannoo ji'a 1 turte. Sana boodaanis maatiitti bilbileen mucayyoo. Galchite moo waliin mana tokko keessa jiraachaa turtanii moo akkamiin? Obboleettii bira turte isheen Finfinneetti. Achi garuu obboleettii bira hin jiranaan jetti malee obboleettii bira hin turre yeroo sana. Ani garuu akka achitti hin beeku garuu isheen obboleettii bira hin jirtu. Qaamaan dhaqxee waliin argitanii? Qaamaan dhaqee argee beeku biyyatti erga wal agarree waliin haasofneeti ergasii waliin agarre. Bilbilumaan haasofte yeroo hundumaa? Bilbilumaan haasofna. Tole. Akkasumatti osuma jiru kana booda gara biyyaa hin galtee anis biyya bu'een shumti na waamtee waan jiru waan aadaa Oromoo irra jiru hundumaayyuu guutee achuma guyyaa sana maatuma biratti anuma waliin galtee walumaan achi bullee isheen ganama gara maatii galteen as gara Adaamaa dhufee ergasii booda akkasumatti isheenis maatii biratti haftee naannoo ji'a 3 maal waliin. Qubeellaan gooteettaa fi suuraa irratti argeera na fakkaata. Qubeellaa godhanneera. Sana booda osoo na bira dhufaa jirtu magaaluma Kuyyuutti mucayyoo biyya Arabaa irratti akka wal arganii. Achitti akka yaada jijjiirratte yaada na bira dhufuu jijjiirrattee isheen biyya alaasii arga maal jettee natti fakkaate. Bilbila ishee cuftee jechuudha. Bilbila gaafa cuftu anis dawwalee bilbila cufaadha. Annaa biraati irratti dawwalee argadhee maali yaada jijjiirte kana naan qo'inaan dhufanaan jettee achuma maatii bira bulii magaaluma sana jedhee firaachiin qabdu ishee. Achi maatii biras buluu deetuma alummaan dhokattee mashuma wajjin jechuudha. Yeroo sana isheen achitti nama biraa faana walitti dhufteerti jechuudha. Anis gochaa ishee kana manuma dadhabeen ba'ee ilaaluudhaaf murteesse. Anis maatiidhaa bilbileen mucayyoon akkas gochaa jirti amma nan dhufanaan jette. Toleen taadhee tan ba'ee Finfinneedhaaf fuudhee waliin jireenya eegalee jechuudha Adaamatti. As dhuftee? Na bira dhuftee waliin jireenya erga eegalee booda guyyaadhaa booda intala ishee riyaashii sana waamte. Riyaashii sana waamnan maaliif waamtan naan waliin haa jiraattu turaan jette maaliif ennaan
waliin biyya alaa deemuudhaaf waan ta'eef ammasitti nu biraa boqottu jette. Rakkoon qabu erga haatee taatee yaa dhufte dheenis hin dhuftee nama waliin jireenya hin eegaltee mala ani hojii waan an ooluuf isaan waan tokko tokko jechaa oolu silkeenis ta'e waa isinan dhadhagaa ture. Innaa achi mucayyoo sunuma faana jiraachuu eegaltee yeroo qabatteerti bilbila. Eenyutu ishee hiriyaashii moo ishee kan haadha manaa kee? Achi eenyu dheegaa hunda fadhe fira naan jetti anis imman dhiisaa daftee yeroo baay'ee bilbiltiif. Kanaafis naa garuu dhiyaa shakkaaman dhufe achi oduu wayii isinan dhaga'e wannan isa waliin hin jiraadhu wannan harkaa qabu nyaadhee deema maal irree kan jettu nan dhaga'e oduu. Hiriyaashee sanatti himteeti hiriyaashee sun immoo gwaaddanyoota kiyyatti himan jechuudha. Isaan akkas jechaa jirti waan ta'eef irraa qusadhu naan jedhan. Lakki akkasiin gootu akkamitti akkana tiyaarii jirraa akkuma kaatteen bilbila akkuma banteen bilbiltee haasofsiiste. Firma isheen jedhu sana jechuudha. Erga haasofsiistee booda anis shakkee tana maaliif dawwaltee fi nagaan gaafadhaafanii naan jette. Achii booda bakka kana booda akka irratti bilbilee hin jedheeni. Ziumatti achiin hojii yeroo sana galgalan seenayyuu naannoo isaa 11 hojii deemen iddoo hojii ga'ee deebi'eenis gochaa ishee waan baay'ee na aarseef deebi'een lammaffaa mucaa sana irratti hin bilbilin eetti dubbannaan na dhowwartaa jettee bilbiltee akkasuma jaarsa kiyyatteen. Jaarsa kiyya? Jaarsa kiyyate. Situ jaarsa kiyya? Isheetu mucaa sanaan jaarsa kiyyadhaan malee. Sosisi mucayyoon kun haadha manaati jennaan lakki na fuudhinaan jechaa jirti naan jedha mucaan. Akkamitti akkanas hin jettee koo abbaa manaa ishiiti hin jedheen. Inni sirrifatee akkamitti otoo abbaa manaa qabdu akkana namaan jetti maali jedheetuma rifatee narraa fi bakka baay'een jaaladha waan ta'eef ishii dhabee jiraachuu hin danda'u. Atis kan hiree keetti barbaadadhu taranaan dhaga'ee jetteen. Achii naa bilbile inni mucaan oggosuma naa bilbilee amma yookiin obboleessa kiyya baadiyyaadhaa dhufeeti naan jettee dhugumaa naan jedhe. Ani obboleessa ishii miti haadha manaa kiyya ani abbaa manaa ishiiti dheetti hime. Innis ani akka hin beeku warra akkasanaan jechaa kana booda gara biyyaa galla naan jettee maatiidhaan bilbilteef maatii ishiiti bilbiltee fi ayyaana dhufnee isin bira oollatteen. Maatiin ishees koottaadhanii achi maatii kiyyaaf isin bilbiltee ayyaana hin dhufnaa jetteeni maatiin koottaadhaan isaanis. Achi gara biyyaa gallee erga gallee hin dabbaraa laata maal jedheen tasa jechuun ishii kaardis nan guutafe jechuudha. Ittiin waan ishee amanuuf nama biraatti ittiin haasofte yaadu garuu waanuma tokko tokko ittiin haa fayyadamtudha jechuudha. Sana booda achi na shakkeenis gaafa isheen bilbila haasoftu mucaa saniif hin bilbilee naanaatti si bilbiltii kanaan jedheen. Naa bilbiltee turteen eenyu jedhe. Maal si jettee jennaan akkasitti galaanodhaan adda baanee jirra waan ta'eef si bira dhufeen finfinnee dhokadhee waliin jiraannaa naan jetteedhe. Anis na rifadhee haadha manaatii waan ta'eef akkamitti sobdee toonii akkanas hin jettee jedheen. Ishee ergana namanni sagalee ishii ta'uu waraabessee erganaan jedhu mucaan. Isheen jedheeni achi sana booda sagalee ishee waraabee na argee akkasuma jetteen jechuudha. Nan dhufa naan jechaa jirti akkaman godha naan jedhe. Si mari'ataa sanuu? Mari'ataa. Dubartii keessa jalaa fudhachuuf deema. Sanuu immoo si mari'ata. Dubartii keessa bira deemuuf jettu kana dhattee. Gaafatanii waan sana gaafannaan mucayyoo santu na gorsee sirrumaa isheetu akkas godhi naan jedhee na gorsee jaaladheeti miti jetteen maatii ishee himte jechuudha. Bilbileef inni koottuun jedheen. Koottennaan hin dhufu naan jette maaliif hin dhufte? Sin barbaadu. Sana booda guyyaa sana jechuun bakka sammuu kiyyaan hin jiru karumarra deemaan oolee jechuudha. Waraqata baadheen karaarra deemaa illee hin beeku jechuudha. Achi galgala guyyaa sana bilbileef ishiidha bilbileefin galgala baay'een natti dhaga'ame bu'aan oolee jechuudha. Bilbileefennaan silkiin irraa kaasuutti. Achi ammas an obboleessi irratti deebisee bilbileef. Achi obboleessi hodhu galaanodhaa itti kennee maal dhabdeettee narra cufte. Achi anis bakka gochuma ishii kana arguurra fakkiisu nama jedheen. Gaafan jalqaba fuula miidiyaa irratti baasu ani kana nama waan jedhu tokko barreesseen ture jechuudha Facebook irratti baaseen of ajjeesuudhaafan ture akka tasaa hiriyoonni kun hordofaa oolanii guyyaa sana
isaan manatti natti ol seenanii jechuudha. Manatti gaafa sana natti sanii harkii fi inni kiyya sidhamee jiraayyuu innaa anis na rifadhe maal ta'e kana jechuudha. Garuu yuduu danda'a. Ani garuu bakka baay'ee waan ishee jaalladhuuf nan dhiisa. Guyyaa tokko akka tasaa Adaamatti waliin mana baankii deemne mana baankii erga deemne gosootni hirumnaan jette. Dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin ishii malee jirti dheezii yaadu jechuudha. Baay'een jaalladha.